بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد جاء رمضان ومضى وآتى العيد وانقضى وهذه سنة الله في خلقه لكل شيء إقبال وإدبار وبداية ونهاية وحياة وموت أكما بكمو جيني رمضانات في نور دربي جرا قيان عيدا قيان أياناس في طمور ميجر guyyaan tokko dhufee tokko darbuun kun sunnaa rabbiin waan uume keessatti karaa godhedha. Wanni dhufe hundiyyuu xumuramuun yookaan dhumuun waan hundaafiyyuu dhufuu fi xumuramuutu jira, as deemuutu jira. Akkuma kana jalqabaa fi dhumatu jira, jireenyaaf du'atu jira waan dachiirra jiru kana keessatti. خطبان كينيا رادا حال كينيا ورمضان بودا مال الرجرة أكملت جرة وانجدو تا كان ولين بقولنا جبابدو كل الله إجا رمضاناتي حال كينيا مال كيس جرة وانجدو بقولنا جبابا كلن بقولنا ندرادا رمضاني كيسما دا جدا رمضاني كيسما نمرد فيه نمني كيسمي سودا keessummaan namarra dhufu namarran turu guyyaan tokko dhufee jennaan guyyaa sana keessaa namarraa deema. Anaa fi ati yaa gabricha rabbiidha duniyaa kana keessaa akkuma ramadaanni keessummaa ta'e namarra dhufee guyyaa tokko namarraa deemu akkuma keessummaan mana namaa dhufee yoo jedhe yeroo hedduudhaaf nama bira hin turre kan namarraa galee jedhu keessummaan duniyaa kana keessatti nullee keessummaadha. Akkuma har'a duniyaa kana keessa jiraannee jennu guyyaa wahiidhaa duniyaa kana keessaa baanee gara gandaa akhiraadhaatti deemuun keenyaaf hin qabu jechuudha. Kanaaf guyyaa duniyaa kanarraa deemnee gama akhiraa deemnutti qophaa'uun dirqama nama hundaa ta'a. Boqonnaan tokkoffaadha keessummaa yeroo nu kenname kana keessa itti fayyadamuu qabnaa jechuudha. Boqonnaan lammaffaadha ramadaanaaf ilmi namaa wal fakkeenyi isaaniidha maalii jedha. Ilmi namaadhaa fi ramadaanni wanni isaa wal fakkaataniin maalidha. Ramadaanni gaafa dhufee jedhu namni hundiyyuu gammadee baga yaa rabbi ramadaanaan nu geesse jedhee namni hundiyyuu gammada. Ilmi namaa kun illee yeroo duniyaarra dhufee jedhu yeroo dhalatee ijoollummaa isaadhaatti haadhaaf abbaan ollaan yeroo ilma yookaan intala argatanii jedhan hedduu gammadanii jedhu. Akkuma kana ramadaanni gaafa soomamee xumuramee jedhu namni warri jalqaba ramadaana kana simatanii ittiin gammadanii warri jedhan warri ramadaana haala gaarii ta'een haala rabbiin isa soomaa jedheen haala ergamaan rabbii Muhammad salawaatu rabbii wa salaamu alayhi soomaa jedhaniin warri soomanii jedhan gaafa inni xumuramee jedhu ni bohan. Ilmi namaallee akkuma kana yeroo inni duniyaarraa deemee jedhu firri maatiin ollaan namoonni itti dhiyaatan hundiyyuu bohanii qalbii cabanii duniyaa kanarraa geggeessuuni wanni ramadaanaaf ilmi namaadhaa ittiin wal fakkaatuun kanaani. Akkuma ramadaanni dhufee gammachuudhaan simannee jenne akkuma dhalannee maatii fi ollaan gammachuudhaan nu simatanii jedhan guyyaa tokko immoo qalbii cabanii maatiin keenya fi ollaan jiran hundiyyuu duniyaa kanarraa nu geggeessuudhaaf taa'ama waan hafiisallee hin qabne kun. Boqonnaan sadaffaadha ramadaanun laka aw alayk. Ramadaanni kaleessaaf dheengaddaa soomnee dabarsine kun
ramadaana yookaan ragaanuu bahee guyyaa qiyaamaadha rabbi fuuldura dhaabbatee yaa rabbi gabrichi kee kun ebeluun soomee dadhabee siif jecha yaa rabbi beela'ee jira siif jecha yaa rabbi hafuurri isaa jijjiiramee jira yaa rabbi dhiifama godhiif manguddummaa narraa fuudhi yaa rabbi namicha kanaaf jaarsummaa an isaa dhufe kana yaa rabbi narraa qeebali jedhee dhaabbatee guyyaa qiyaamaadha manguddummaa rabbiin namaa kadhata yookaan guyyaa qiyaamaa jaarsa guddaa dhaabbatee rabbii fuuldura yaa rabbi gabrichi kee kun ebeluun sooma akka ati barbaaddutti soomaan turre akka ati karaa isaa gootetti soomee erga ramadaanni bee immoo akkuma jalqaba sanaatti hin jiru namni kun yaa rabbi fafakkeeffannaadhaaf jecha yookaan immoo maaliin godha dirqamanna qabeedhumaaf soomaa ture maqaa ofii eeggachuudhaaf jecha yaa rabbi nama kana naa qixaati jedhee guyyaan qiyaamaa gaafa gahee jedhu ragaa namarratti bahaa jedhan soomni keenya isa kam ta'a soomni torbee tokko yookaan lamaan darbee dura dabarsine sun sooma akkamii ta'a kanaaf soomni keenya sooma ragaa nuu bahee ta'uudhaaf itti jabaachuun dirqamaa nama muslima hundaa ta'a boqonnaan sadaffaa arfaffaan kan namni muslimaa hundi eeggachuu qabu kan namni muslimaa hundiyyuu yoo isa hojjetee jedhe honga'uun kan namni isa hojjetee jedhe soomni isaa darbe sun beelaaf dheebuu ta'uu kan rabbiin irraa of eeggadhaa nuun jedhe maali jennaan akka dubartii jibrii dhahaa ooltee galgala jibrii sana diigduudhaa hin ta'inaa jedhee ka rabbiin irraa nu sodaachise sana boqonnaan arfaffaan akka dubartii jibrii dhahaa ooltee ganama erga jibrii hedduu kana tolchitee bakka nama fayyaduun geessee jette galgalli yeroo gahee jedhu jibrii sana diigduudhaa akka hin taane irraa wal sodaachisuudha namoonni gariin ji'a ramadaanaa kana keessa rabbii isaanii dhiyaatanii gidduu isaanii fi gidduu rabbii isaaniitti walitti dhufeenyi bareedaa ta'e gidduu isaaniitii fi gidduun obboloota isaaniidha haala bareedaa ta'e gaafa ramadaanni bahee jedhu warra waan kana hunda deebi'anii diigantu jira kanaaf rabbiin walaa takuunu kallatii naqadat ghazlaa min ba'di quwwa yaa ummata muslimaadha akka dubartii jibrii dhooftuudha dubartii wayituyyuu biyya makkaa keessa jiraa jedhan kan sammuun hin qabne maraatuu kan taate wayidhaatu biyya makkaa keessa jira akka dubartii sanaan ta'inaayyuu nuun jedha rabbiin dubartiin sun ganama yeroo lafti bari'ee jedhu jibrii walitti fifiddee footee tottolchitee ganamarraa hanga galgalaatti babbareechitee lafa keessii jedhan yeroo lafti dhihuudhaaf dhihaatee jedhu jibrii sana hunda diddiigdee baballeessitee lafa keessii jedhan kanaaf akka sanaan ta'inaa nuun jedha rabbiin sooma soomnee ji'a ramadaanaa keessa masjiidatti fiignee ji'a ramadaanaa keessa rabbii keenya sodaannee ji'a ramadaanaa keessa nama jannata galuudhaaf qophaa'e taanee gaafa jiini ramadaanaa bahee jedhu wannoota haraama adda addaadhaa kaleessaaf dheengadda ramadaana keessa dhiisne waan dhugaatii haraamaa fakkaatu dhuguudha dubbii haraamaa dubbachuu waan haraamaa adda addaa dhaggeeffachuuf ilaaluu kaleessaaf dheengadda ramadaana keessa irraa fagaataa turre yoo itti deebinee jenne ramadaanni hiikamee jennaan akka dubartii jibrii dhahaa ooltee galgala diigduu ta'a hojiin keenya hundisaayyuu bu'aa dhabeessa ta'a jedhan kanaaf akka kana ta'uun nurraa barbaachisaa miti namoota hedduudhaatu ji'a ramadaanaa kana keessa masjiida fiigaa ture haraam dhaggeeffachuurraa of eegaa ture ramadaanni bee osoo xiqqoon turiin kan suuta gara sanatti deebi'aa jiru erga ramadaanni beedha namoota hedduudhaatu gara masjiidaatti deemuun biratti laafaa ta'ee jira
wannoonni kun wanna ramadaana keessa hojjenne hundasaayyuu waan nu jalaa diigu ta'aa jechuudha. Kanaaf irraa of eeguun dirqama nama hundaa ta'a. احذر أخي من أن تكون مثل بلعام بن بعورة. يا أبو ليسا مسلمات بقنان شنفان كان نتي إيجتشو كمنو إرقى رمضاناتي أكنما أمة ور بني إسرائيل الراتي تجرى جهنم نتوكو مكان سادا بلعام نما جرمو نما ربين بكمسا كني في كتاب يروسنادا قومتي قبتي والنوتا حرام أفحلال كتاب سنكيس جروهن دبري أكاتا ربي اتديما جده هند بري أكاتا ربين الراقبا بدا جده هند سابري سنبودا بكمسا ربين ساكن جده رقيتي ربين ساكن جده كدا إني كدتي يا ربنا أوات جنان ربي سا أواتا تري هند سادا كنا beekumsa isaa kanaan gara jal'inaatti kan gurgurate beekumsa isaa akkas akka hin taane nuun jaa rabbiin. Nabiyyi Muhammadin salawaatu rabbi wa salaamu alayhi rabbiin akkas jedhaani yaa ergamaa kiyya Muhammad itti himimee ummata keettii seenaa namicha wayiidha kan beekumsa tawraatirraa kennamee jedhe. Tawraatirraa beekumsa jabaa kennamee dhaggeettii nama qabu wayiidhaa itti qara'e ummata keettii jedheen sana booda beekumsa kenname sana hunda isaa keessaa akka boofti yookaan jaween gaafa uffata gubbaasaa jiru kana keessaa luqqa'ee bahutti kan beekumsa rabbiin isaa kenne dhaggeettii rabbi isaa kenne hunda keessaa luqqa'ee bahe sanaadha. اتهمي ميو أمتك يا ربين مالتي نمتشسون نمتش ربي بيكم سكن نيفي لقيتي كن نيفي عبادة إسا لافسي قارم ما رئيس جراتشسي حرام أفحلالا إسا بيكسسي جنان كيسا لك بهسون فكين ساكمي جنان أكا ساريتي جل فكين سا ربين أكا ساري dheebottee ka olii gad fiffiigdu ka arraba gadi baastee dutaa kurruufaadha sagalee dhaggeessisaa arraba isii gadi baastee kan gogorre irraa coccobu kan namni yoo laalee jedhe hin bareedne akka sareetti namni sunii jaa rabbiin fakkiinsaadha. Maaliif ennaan kabajaa kennameef dhaggeettii kennameef du'aa'ii kadhatee kaleessa oowwaannaan isaa kenname sana hunda dhiisee darajaa rabbiin isa kaa'irraa gadi of buusee akka saree ta'e namni sunii jaa rabbiin saree sana kan namni hundi waa itti darbatu kan namni hundi yoo itti dhufee jedhe ofirraa deebisuun kaxirooftu gaarummaa hin qabne fakkiinsaa fakkii akkasiidhaa jaa rabbiin. Akkuma kana namni ji'a garii keessa rabbii isaa dhiyaatee rabbii isaatiin quba wal qabaatee ji'a garii keessa rabbii ofii jala harka qabatee ji'a garii keessa haala ummata muslimaadhaa uffatee jiini sun darbee yeroo jedhu yeroo kiyaa luqqa'ee badhaasa rabbiin isaa kenne sana yeroo dhiisee deemu akka sifaa fokkataa kanaatti rabbiin isa wassafaa jedhani rabbi irraa nu haa eeguti. Kanaaf irraa of eeguun gaariidha. Ramadaanni keenya yoo jiraates yoo bees haalli kaleessa ramadaana faana turre haala gaarii haram laalu jibbinee kaleessa irraa baqataa turre sana akkuma kaleessaatti dhugaatii haraamaa fi nyaata haraamaa adda addaa kaleessa irraa fagaataa turre akkuma kaleessaatti kabajaa keenya eeggannee deemuun dirqamaa nama muslimaa ta'a jechuudha. Boqonnaan jahaffaan namni muslimaadhaa waan inni eeggachuu qaburraa erga ramadaanni baheeti shayxaanni ramadaanni gaafa seenee jedhu hidhamee sansalanni itti godhamee hidhaan itti godhama akka inni ummata karaa khayrii irraa hin deebisneef gaafa ramadaanni bahee jedhu ni gadi dhiifamee
nama waswasuudhaatti deebi'a haaluma kamiin jennaan haala nun isa beeknuun rabbiin eeggadhaa irraa fagaadhaa haala nun jedhee jiruun gadi dhiifamee lubbuu namaa kana keessa dhiiga namaa keessa seenee fedhii lubbuu namaa kana akka namni barbaadutti akka namni deemu nama taasisuudhaaf deema shaytaanni kanaaf eeggachuun dirqama nama muslimaadhaa ta'a rabbitu inna shayxaana lakum aduwwun fattakhidhuuhu aduwwan yaa rabbiin yaa ummataa shayxaanni xalaata keessanii yaa rabbi shayxaanni jaalala isiniif hin qabu isaa jalqabee jennaan abbaan keessan aadam uumamuu irraa kaasee shayxaanni xalaata keessanii jedha rabbiin gaafuma rabbiin aadamiin harka isaatiin uumee lubbuu itti afuufee malaa'ikootaa fi shayxaanaa yeroo sana jiran hundaan dhaqaati aadamiif sujuuda bu'aa yerooma jedhe sanadha maal jedhe jennaan shayxaanni an akkamittiin sujuuda godha أأسجد لمن خلقت طينا يا ربي نماتي بيورا أمتي فين ديمي متاكي يقدي كبا في يوجدين تفيقا فمسانا نوئيقا لشيطاني أنا نما بلبل إبدار را أممي إبدا جباتي كنرا أنا أممي أكملت نما بيورا أممي في ديمي أني متاكي يقدي كبيتين سيودا قدا في يا ربي لكي جديتما ربي فولر الأبتي بونا إيغالي سنبود ربين بوئي أبارما حالتاتين دلن سنكي يسر جراتا دا بوئي جدي ربين أبار سساداتين إسا أبار شيطانا يروكنا يا ربي كبنا كبي جدين كبنا كبي يا ربي قدي بوئيتين هورتيساس إساس akka jarri karaarraa jallatan taasifadheetiin abiddaati ni seenta jettee har'a waadaa naa seente kana yaa rabbi qobaa kiyyan seenuti yeroo naa kenni jedheen rabbiin yeroo kenneefi hanga guyyaa beekamaadhaatti sana booda kakataa mudhii ofii qabatee fooricaa yookaan siiksaa waan jedhamuun gadi bu'ee jedhan yaa rabbi fuulduraan itti dhufeetiin duubaan itti dhufee kallattii arfan hundaan itti dhufeetiin ummata kabajamoodhaati jette kana hunda isaanii furadhee akka jarri nafaana abidda seenaniin godha yaa rabbii kiyya jedheen deemii jedheen rabbi sana booda ati gabroottan kiyya warra gaggaarii warra ji'a hunda keessayyuu anaan quba qabaatoo ta'an warra walitti dhufeenyi koof walitti dhufeenyi isaaniidhaa jabaa ta'an argachuun dandeessu warra fedhii lubbuusaa jala sii deemee waan ati jette hunda sii guutan abbaa barbaadde jallifadhu fudhu jahannamiin seeni faana jedhee rabbiin gadi buuseen wanni jahannamitti wanni shayxaanni waamicha namaa godhuuf maaliif jennaani innamaa yad'u hizbahu liyakunuu min ashaabis sa'iir wanni jamaa isaa olii gad deemee waammatee hawaasa isaa olii gadi bobbaafatee deemaa nama naa jallisaa jedhuuniif maaliif jennaan akka isa faana namni warra jahannam ta'uufii jedhan kanaaf warra jahannam akka hin taaneef shayxaana ofirraa eeguu qabna osoo fooliin ramadaanaa kun nu keessaa hin bahin osoo mi'aan kaleessa ibaadaadhaaf qabnu kun nu keessaa hin laafiin mi'a ibaadaadhaaf qabnu kana yajjabeeffataa laafaa ta'uurraa jabaa namaa ta'uudhaatti shayxaanni harka nu qabatee nu fudhatee deemuurraa shayxaanaan nafaana wal arguu hin dandeessu jennee ofirraa darbannee ibaadaa irratti jiraannee rabbii keenyaan wal arguun dirqamaa hunda keenyaa ta'a aqulu qawli haadhaa وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين بقنان تربة فادة
kan namni muslimaadha hojjechuu qabu maali jennaan rabbi sodaachuu qabna salaata waajibaa nutti dirqama godhame shanan masjidatti deemne salaatuu eeggachuu irratti salaanni akkuma kaleessa ramadaana keessa salaataa turre masjidatti deemne keessaayyuu salaatawwan jajjabduu taate salaata nabii rabbii muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ummata munaafiqaa irratti salaanni jajjabaan salaata ishaa fi salaata subhiidhaa jedhan salaata halkan keessa salaata mutu ummata munaafiqaa warra gubbaadhaan islaamummaa mul'ifatanii keessaan kufrii qaban irratti salaanni ulfaataan salaata ishaa fi salaata subhiidhaa jedhan ergamaan rabbi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi maaliif isaan irratti jabaataa jennaan salaanni kun lamaan salaata keessa namni nama nagarre dukkana keessa salaatamu waan ta'eef jecha salaanni guyyaa salaatamu salaata namni gariin haa arguu yookaan munaafiqummaa qalbii isaa keessa jiru dhokfannaadhaaf seefiirraa nagaa ba'uuf jecha qabeenya isaadhaa baafachuudhaaf jecha namoonni gariin bara ergamaan rabbii salawaatu rabbi wa salaamu alayhi jiran saffaa tokkoffaarra dhaabbataa turan gaafa lafti dukkanaa'ee jedhu maaltu na argaa jedhanii salaatarraa fagaataa turan kanaaf salaanni irra jabaa fi irra hamaan salaata munaafiqa irratti jabaa ta'u salaata kana lamaanii jedhan salaata keenya shanan masjidatti eeggachuun dirqama ta'a akkuma kaleessaaf dheengaddaa yoo rakkoo shari'aan namaa hayyamtu jiraate malee masjidatti deemanii salaatuun akkuma kaleessaa salaanni giheeraa jennee eeggataa turre eeggannee salaatuun dirqama nama muslimaa ta'a yoo kanan ta'in salaata ramadaana keessa dhaabbataa turre hunda isaanuu jalaa balleessee darba eeggachuu dhabuun keessatti naannoo masjidaa warri jirru yeroo asii waamaan nama waamee gara masjidaa koottaa gara salaataatti koottaa gara milkiitti koottaati milkaa jedhee gaafa waamichi namaaf godhamee jedhu ta'anii dhaggeeffachuun ta'anii salaata dabarsuun osoma haasaarra jiranii osoo yookaan hojii dhuunfaa wayirra jiranii yookaan bifa gaariin taane adda addaa irra ta'anii salaata dabarsuun qalbii namaa kanarratti wanna qalbii namaa kana dandi'eessu ta'a jedhan wanna qalbii namaa kana akka inni zaaguu ta'uu taasisaa jedhan namni salaatarraa yeroo hafaa deemu kanaaf boqonnaan torbaffaan salaata eeggachuudha akkuma kaleessaatti masjida rabbiidhaatti deemuun salaataa hanga danda'ame eeggachuudha boqonnaan saddeettaffaan laa tahjurul qur'aana hin oodiinaa erga ramadaanaati qur'aana kaleessaa jireenya keenya jiraachuuma waliin juz'ii tokko yookaan lama yookaan 10 qara'aa turre oodanii irraa fagaachuun guyyaa qiyaamaadha akka rasuulli rabbii salawaatu rabbii wa salaamu alayhi rabbii isaa fuuldura dhaabbatee himannaa namarratti banu ta'a maal jedha jennaan yaa rabbi ummanni kun warri si fuuldura jiran kun yaa rabbi qur'aana kana qara'uurraa qur'aana kana itti hojjechuurraa oodanii jiru duubatti irraa deebi'anii hammi jarri qur'aanatti hojjetan hangi jarri qur'aana kana qara'an yeroodhaan daangeffamaadha yaa rabbii kiyya jedhanii baniinsaa himannaa namarratti banu qur'aanillee guyyaan qiyaamaa gaafa kiyya jedhu yaa rabbi namichi kun na qara'aan turree namichi kun narraa of dagataa ture yaa rabbi naa qabiti naa gaafadhu jedhee rabbi biratti himannaa namatti banaa jedhan seenaa tokkotu jiraa jedhan seenaa tokko nama sheeka tokkotu turee jedhan sheekni kun mana namaatti galee qari'aa galee mana namaa taa'ee soomaa jedhan guyyaa wayidhaa warra bira galu sanatti galee maallaqa wayidhaa lafatti argee jedhan maallaqa lafatti argee fuudhee maallaqa sana qur'aana keessa kaa'ee jedhan akka maallaqni sun hin banneef jecha gaafa sheekni kun waa nyaatee manaa bahee jedhu warri manaa ol seenanii
maallaqa barbaadanii dhabanii jedhan barbaadanii dhabanii sheekni maallaqa fudhate jedhanii shakkii keessa seenanii jedhan gaafa ramadaanni bee jedhu sheekni sunni deeme ramadaanni dhufu gaafa gahee jedhu gaafa sheekni dhufee jedhu ummanni mana sanaallee quraanaa qara'uutti gaafa deebi'anii sheekni gaafa dhufu quraanaa gadi fuudhatee jana abbaan mana sanaadha quraanaa keessatti maallaqa ofii argee jennaan sheeka bar kaleessaaf dheengadda yaada kanatti ture jedhanii yennaanii laa ani bar akka isin jalaa hin ergaramneef yookaan hin banneefin fuudhee maallaqa keessan achi keessa isinii kaa'e bor iftaan qur'aana kana fuutanii bantanii qara'uun keessan hin oolu waan ta'eef jecha maallaqa keessan achi keessaa argattu jedheetiin bakkitti wanni nama jalaa badu hundi eegamu qur'aana keessadha wanni qur'aanaan kaa'ame yookaan qur'aanni yoo qabatamee jedhee badiinsi hin jiru jechuufi achi keessa isinii kaa'e ture jedheen kana jechuun namoonni gariin qur'aanni ramadaanni biyee jennaan akka waan qara'uunsaa cufameetti ilaalutu jira sana ta'uun gaarummaan qabu guyyaa qiyaamaadha rakkoo namatti fida boqonnaan inni gara dhumaa fi salgaffaan maali jennaan zikrii rabbii heddummeessuudha akkuma kaleessaaf dheengaddaa yeroo soomaa ture rabbi zakkaraa yeroo hundaa rabbni keenya istighfaara baayisaa astaghfirullah subhaanallah alhamdulillah laa ilaaha illallah dhaa fi zikriilee adda addaa heddummeessaa turre har'as zikrii rabbii kanaan arrabni keenya yeroo hundaa jiidhaa ta'uun barbaachisaa ta'a maaliif jennaan namni har'a arrabni isaa zikrii rabbii baree rabbii isaa zakkaru yeroo duniyaa kanarraa deemullee haala rabbii isaa zakkaruun deema akkuma nabiyyi rabbii salawaatu rabbii wasalaamu alayhi warri zikrii rabbiidhaa heddummeessan dhumarratti jechi isaaniidhaa jecha laa ilaaha illallah jedhu namni ta'ee jedhe jannata seenaa jedhan jechi laa ilaaha illallah jedhamu kun yoo yeroo fayyaa qaban hin heddummeessiin yeroo lubbuun dhuftee kokkee nama geessee jettu ka rabbiin hattaa idhaa balagati alxulquum jedhee irraa dubbatu yeroo lubbuun namaa dhuftee kokkee geessee lukti namaadhaa walitti jilbaaf jilbi warrukutee arrabni yeroo dubbii dadhabee jedhu sanatti yeroo namni gara itti deemuuf gara irraa deemaa jiru hundi harkaa badee jedhutti guyyaa sana lafaa kaasanii zikrii eegaluun hin danda'amu arrabni kunii jedhan waanuma har'aa aadeeffatte guyyaa sanallee dubbattii jedhan namni yeroo baay'ee yaanniif dubbiinsaadhaa dhimma maallaqaa ta'e yeroo duniyaa irraa deemu waa'ima maallaqaa kana haasaa duniyaa irraa deemaa jiran namni rabbii isaa faana quba wal qabaataa rabbii isaadhaatti dhihaataa yeroo fayyaa qabu jiraatee jedhu guyyaa sanallee rabbiinis akka inni itti gara isaatti deemu jaallataa innillee gama rabbii isaadhaa deemuu jaallataa zikrii godhaa duniyaa kanarraa deemaa jedhan kan dhumaa fi inni xumuraa kan ibaadaa irratti nama jajjabeessu boqonnaan kurnaffaan namni yoo isa qabaatee jedhe duniyaa fi akhiraa ittiin milkaa'u namni isa qabatee jedhe kan guyyaa qiyaamaadhaa sababaa sanaaf khayrii guddaa argatu namni san qabaatiin sababaa isaatiif guyyaa qiyaamaadhaa kan harka of nyaatee seena'uun waayila gooddeenyaa yookaan hiriyaa gaarii tolfachuudha نبي ربي محمد صلوات ربي وسلام عليه نمني توكو جدان كرا أمانتا جالالي سارتي تاجدان نمني نمو مجالة تفانا قويا كياما كافا ما جدان نمني نمغاري جالة نمني نمغاري هريا قولتي فانا ديمو هريان غارين خيريتي نمكاكاز الرمني كيدو قراجر الراديبي نمان جدا ija keetiin haraama laalaarta illaalin dhiisi namaan jedha hiriyaan gaariin akka shittootii jedhan
yookaan foolii isaatu irraa namatti urgaa'ee akka namni shittoo fooliidhaan argee maal urgaa kun jedhu hojii gaariitu irraa argamaa jedhan yookaan shittoo namaa dibaa jedhan hiriyaan gaariin dhufeetuma urgaa'i jedhee wanni kun gaarii miti dhiisi jedheetu namatti himaa jedhan hiriyaan gaariin yookaan shittoo irraa bitatuu jedhan deemanii islaamummaa keessatti wanna kanatu xiqqoo walnatti fakkaate akkami jedhanii gaafatanii irraa baruu jedhan hiriyaan gaarii hin taane akka nama sibiila tumu bira taa'utii jedhan namni sibiila tumu aarrii sibiila sanarraa yeroo tumamee jedhu bahee namatti dhufu namatti foolii fokkisaa fidaa jedhan hojiin isarraa mul'atu hojii gaariin ta'uu jechuudha yookaayyuu namni gaariin taane sun waan gaariin taanetti nama kakaasee waan gaariin taane nama hojjechiisa kanaaf seenaan warra nama gaarii qabatanii fi warra nama gaariin qabanneedha warri kaan yaa laytani ittakhadhtu ma'a rasuuli sabiila yaa hawwiiki yaa osoon ergamaa rabbii muhammad faana salawaatu rabbii wasalaamu alayhi hiriyaa isa godhadhee karaasaa osoon fudhadhee deemee ture jedhanii quba of nyaatuu jedhan warri gariin warri hiriyaa gaarii qabaatanii jedhan immoo jannata seenanii guyyaan qiyaamaa gaafa ga'e jedhu jannata keessatti hiriyaa ofiidhaa duniyaarra waliin turan kan waliin masjidatti deemaa turan kan waliin ibaadaa godhaa turan jannata seenanii jannata keessaa yeroo isa dhabanii jedhan lallabbii wayii lallabatu jedhan gama rabbii isaaniitti yaa rabbi jannata seennee jirraa jannanni keessa seennee nyaannee dhugaa jirru kun yaa rabbi nutti tolaan jiru nutti mi'aa'aa hin jiru yaa gooftaa keenya jedhanii rabbii ofii gaafatu jedhan san booda rabbiin maal labdan gabroottan kiyya fuula keessan addeessee yeroo namni rakkoo kee jiru rakkoo kee isin hin baasne aan jedhee rabbi gaafataanii jedhan yaa rabbi waan hundaayyuu nu gootee jirta hiriyaan keenya wayiidhaa ka waliin duniyaarra turre ka waliin masjiida deemaa turre jannata keessa barbaannee dhabne yaa rabbi meerree jedhaniitu rabbi ofii gaafatu hanga yaa rabbi hiriyaan keenya kun dhufee jannata keessatti nu faana qanani'utti yaa rabbi jannanni nutti tolaan jiru jedhanii rabbi ofii gaafatu jedhan yeroo kana rabbiin jahannam keessaa gabricha hiriyaa isaanii kana barbaadaa fidaa jedhee malaayikoonni fidanii jannata keessatti kunoo ammoo jedhanii faana nyaadhaa dhugaa faana bashannanaa jedhee rabbiin gabroottansaa gammachiisaanii jedhan yeroo kana warri hiriyaa gaarii hin qabne jahannam keessa ta'anii maaltu baase achi kee namicha kana malaayikaa tu baase lakki malaayikaas miti rabbitu baase lakki rusultoota tu baase nabiyyoota tu rufe akkanni ibidda keessaa ba'u kana taasisanii lakki maaliree jennaan waayila yookaan hiriyaa jarri duniyaa irratti wal qabatanii waliin deemaa turantu akka inni ibidda jahannam keessaa bahu taasisanii jedhanii walitti himanii iddoo sanatti nuufoo waayilli gaarii hin qabnu namni jahannam kaanu baasu nuunoo hin jiru jedhanii waliin haasa'anii egaa nuun duniyaa irratti hiriyaa gaarii waan hin qabneef namni jahannam kaanu baasu hin jiru jahannamuma nyaannee dhugnee uffachuu irratti obsuu malee mala biraan qabnu jedhanii jahannam keessatti deebi'anii taa'u jedhani rabbi warra sana nun taa'isiiniti عباد الله صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه في قوله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا ربي أمة مسلمة تمسك يا ربي نوفدي في تمسا وروتا أمنتيك رتي تنكما جران أمة غزة ورا بوجي أماني هركا ورا إسرائيل جران
warra murtiin du'aadhaa itti murteeffamee ajjeefamaa jiran hunda yaa rabbi du'a jalaa yaa rabbi nuu baasi ummata muslimaa cinqii adda addaa keessa jiru mootummaa abbaa irreetiin bakka adda addaatti abbootii qabeenyaa adda addaatiin dhiibbaan irra gahaa jiru hunda yaa rabbi rakkoo keessa yaa rabbi nuu baasi rakkoo qalbii keenya qabee sammuu keenya hidhee yaada nutti ta'ee nu cinqaa jiru hunda isaarraa yaa rabbi bilisa yaa rabbi nu baasi warra islaamummaa irratti jajjabaatee islaamummaa irratti harka wal qabatee masjida rabbiidhaa fi quraanaa qabatee deemu yaa rabbi nu taasisi ummata nurraa lukkubsatee ciisaa jiru yaa rabbi aafiyaa nu deebisiifi nama rakkatee rakkinni itti jiru nama hiyyummaan mataatti baheen nama dayniin mataatti bahee gadi bahuu yaaddoo keessa jiru hundasaa yaa rabbi dayni irraa nuu kafali ummata du'anii nurraa gara akhiraa deeman hunda isaanii yaa rabbi dhiifama nuu godhiifi warra dhiifama gootee fi warra akkuma ji'a ramadaanaa kana keessa ibaadaa irratti ture fuulli isaa haala ifuun haala hamtuu osoo hin hojjetiin guyyaan qiyaamaa gahee jennaan siin wal argu yaa rabbi nu taasisi عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله